بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى أهله وأصحابه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله تربان سدينا سندرا تربان لملي وإيه دبرتي جبدو دبرتي غاري دبرتي كالي هذا ما لنا مكالي نما قدا نما جالتا مالا عائشة بنت أبو بكر صديقة بنت صديق دبتات الري وإيه نسي ديرا وانت إف بكا صديقتي كوني sababa adda addaatiin torbaaniin akkasii walii aansuu hin dandeenye garuu ammallee akka dingataati inshaallah akka ta'etti waarra inshaallah numa finna xumura isii ta'a rabbi jedhe. Kana jechuun haqa seenaa Aaishaadha radiyallahu anhaa ani guuta jechuu kiyyaa miti. Silaa seenaan nama akkanaa kana nama akka kiyyaatiin haasa'amuu iyyuu hin qabu. Namni beekoo osoo himee irra bareedaadhaayyuu garuu ati namuu gartee waan dhagahe wayii waan beeku wayii nama jaalaturra yoo dubbate qooda ofii bayate jedhama. Aaishaa tanaa akkuma sahaabiyaatittillee hedduu seenaa isiin ni fedhaa. Ammallee maqaan Aaishaan kun maqaa haadha tiyyaatii ammallee mucayyootii yoo talammaffaallee Aaishaadha maqaansii. Amalli isaaniitii fi amalli Aaishaa radiyallahu anhaa hojii isaanii osoo hin ta'in namni hojii isaanii baay'ee exactly akka Aaishaa ta'uu danda'u hin jiru. Garuu wantoota hedduu keessatti maqaa kana yoo namaaf moggaaftu nama ati yaaddee itti fakkeessitee moggaafte san ta'a yeroo hedduu akka istaadiittillee shariyaa islaamaa keessattillee. Maqaan hedduu hedduu takka affektii namarra godhaa yookaan immoo akka maqaa kan keetii taataa jedhama. Asumaanuu namni yeroo maqaa ijoollee ofiitii filu maqaa gartee yeroo maqaa sayyaamu jaalata nama jaalatu wayii keessatti namni biraallee yoo waamu walgahii wayii keessatti ta'ee bakka islaamni itti walga'u wahiititti maqaan keenu jedhaniini daa'imni ittiin hin saalfanne maqaa akkasii. Ka gartee manatti illee yoo waaman alatti illee waaman yoo inni illee ofii waamu yoo waraqaa wayii irratti illee barreesse maqaa ittiin boonuu danda'u jechuun boona haraamaa sana osoo hin ta'in maqaa ma'anaa qabu baasuun bareedaadha. So sahaabiyaa yookaan sahaabaa wanti barataniif tokkoffaa jal'isaniituma maqaa kana baasanii yeroo hedduu nama hedduu maqaan keen yoo jetteen ebalu siin jedha. Akkas jechuun maali yoo ati jetteen hin beeku ani horuma kennan na baase jedha namni garii. Gariin immoo maquma isaa kana iyyuu fakkeenyaaf yoo maqaan isaa Hafsaa ta'e Hasfaa jedhee fa'aa upside down godhee ma'anaa sanillee hin kennu. Hamilee silaa yookaan affektii irra qabaatu sanillee irratti hin qabaatu because garagalchitee akka biraatti ijaaramaa jirta waan ta'eef maqaa kan kee beekii ma'anaa isaallee beekii nama maqaan kan kee fakkaatu sanillee seenaa isaa beekuun hedduu bareedaadha. Saniifuu Aaishaa radiyallahu anhaa hedduu takka waa hunda keessatti kategorii hundaa keessatti she was a very perfect woman dubartii guutamtu turte. Dubartii jaalatamtu turte namni aljiinsu yamiilu ila aljiinsi arabni namni nama waanuma akka ofiiti wanti wahii ispiisiin yookaan taayipiin tokko waanuma akka waliititti hirkattii jedha. Muuziqanyaallee yeroo hedduu muuziqanyaa walaalaa saniinuma beekaa yoo waan sanirraallee gaafatte sanuma himuu danda'a. Namni bartuu waanuma dhagahuu jaalatu waanuma fedhu sirritti qo'ata namni wanni inni jaalatu waanuma nafseen isaa feetu jechuudha. So namni ergamaan rabbi sallallahu alayhi wa sallam nama hunda keessa
يروا صحابة رضي الله عنه عنهم يعني كما ربي صلى الله عليه وسلم الرجال تمان المنا ما سبرت إنه جري قافته صحابتي تشسون أنا تون أولو نمني رسول صلى الله عليه وسلم كان ومراجع على جالته أنا تون أولو جري قافته أكاسي تسيكي غافناني مالتو أكاسي ساسيسي سي حاجة أنا نمو مرار رجالة شون أولو حاجة سوزاني ساسي إساتي فاكيسي أكا رسول صلى الله عليه وسلم إلما نما إتليسو حالا في أمل إسانيتي نمني مرتو أنو من رجالة نمني حاجة أنا إساتي إسابرت جالتا مالا هنجرو جيتشون نمو تقوي جالتي نمني سجالتو كوكباجاسي كينا jecha bareedaa sijjuu dubbata waan badaa hanqee dhaga'uun fedhu yoo si salaamu yookaan si dubbisu yeroo sii kenna yoo ati haasoftu sirraa dhaggeeffata yoo inni haasa yoo gartee haasa yoo qabaate siin eegaa itti haasa'a. So haala kana maraa irraa argee jennaan bakka rasuulli rabbi sallallahu alayhi wa sallam kanuma jaala namuu akkasuma si'a jechuudha. So sababdichi gaafatee jennaan رجال تمان نما يوسن يجتودا بعد خديجة رأيك خديجة ديم في جرتيرو كانت عائشة رضي الله عليه وسلم أوكي نورتين باني يجتود هذا مدى نورتين باني يجتود وان فكرت ويجرت أوكي بس هو أنا من أي ساعة تعرف الرجال تمان نما تكتات يديني دي بس يجرا في أملي في أخير سهول جنان أبوها أبا ميزي إذا ما تما تنسي دمير يسيق لي يجور رسول صلى الله عليه وسلم إنما دمنا إذا جعل الإبس فين وكان جعل تشون كاني أكن كمن وكان موت كين أكن تين وكان مال جداني أفان كين كانت إمو يتمو أنا كسر كسي ويجرني جالسنا مش الشلة so ergama rabbi sallallahu alayhi wasallam ra la la najchu irra chala nama anjala du anabira chala tamada aisha da ji da rasul sallallahu alayhi wasallam sani fu mihmali fi in gadda mal lalle gafa dura aisha man tunu yu dalo ta si hero mai si radiyallahu anha akati rasul sallallahu alayhi wasallam wali dufti akati hero ta fi ali isi nam isi ni ra dalla tabba isi abu bakr siddiq radiyallahu anha hadisi رسول صلى الله عليه وسلم كان هون دراس من بقولنا درارتي كيتانو رتي مو واي افكي يو كان حما حمتو عائشة رجيت جروك إذا تكيسا افكي راس من افكي يجون حما حما كانوا ما كان من أفوف يجونا يو أنا نفسي أرى كدر نورا كان تاتي وان انجر انجر انتاتي الرجالة نما لا ينطق عن الهوى وان مدبتو كان يوكا نفسي وفيتين اندبني كمليكان guyyaat itti dhuftu ka waan hundaa itti himaa ooltu kanayyuu munaafiqni yookaan namni waa nama irraa himu hin sodaanne waan hagasga'u san irra ka'anii jechuudha jaartii inni akkaan jaalatuun karaa saniinillee itti dhufanii so wanti kanallee maqaa dhoynuu fi wanti haaruu inni sit dhufee uf duuba deebisuu yookaan diinii irraa uf duuba si deebisee namni yeroo hedduu yoo hamni wayii itti dhufe wanti hamtuun itti dhufte yookaan abbaa manaatirraa yookaan nama biraarraa itti dhufe kaduraan uffatu mul'ata eegaa addaan baayani warri niqaabaan jiru wanni nin baafataa deemee deemee ijaaballee baafataa istaayila dur shari'aadhaa akka dubartii islaamaa ka duritti jiru san guutumattu gadhiisa namni dipireeshina keessa yeroo seene maaliifi duraan yeroo kabajaadhaan jiraatan ka hamnu ittiin dhufin ka hamtuun ittiin dhufin ka gartee gufuun ittiin dhufin san islaamummaa tana jabeeffatee shari'aa uffatee shari'aa nyaatee shari'aadhaan jiraatee yoo jedhu dhugaa miti jechuudha yeroo rakkinni yookaan duubatti si deebisu taate rakkinni tokko yookaan cinqaan yookaan hamni yookaan wanni hamtuun si dhufe yoo dhugaadhaan ati amantee jiraatte amantiin tun ta dhugaa ta onnee tante keessa jirtu taate yoo abbaan manaa si hiike amantiin sin hiitu rabbiin subhaanahu ta'aalaa yeroo kamiyyuu si waliin jira osoo si wajjinillee inni jiraate immoo waan inni sii godhuu hin dandeenye abbaan fedhe iyyuu sii godhuu hin dandeenye rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sii godha waan ta'eef
amantiin dante yoomi yoo sabayin jirti illee Aishaa irraa barannaa jechuudha. Aishaa radiyallahu anha hatta haga baatii tokko guutuu irraa haasaamee boodarra hatta haati isii illee abbaan isii illee warri isii martuu waan kana beekanii isii qofatu hin beeknee beeyitellee boottee gaa yeroo booda rasuuli sallallahu alayhi wasallam rabbiin si qulqulleesse san duratti rasuuli sallallahu alayhi wasallam waa haga addaan baafatanii fi calisanii boodarratti dhufanii maal jedhaniin, yaa Aishaa waan kana yoo dalaydee jiraatte rabbitti toobadhu, istighfaara godhi rabbitti toobadhu, rabbiin garbichi isaa yoo isatti waa balleesse deebi'ee dilii isaa san beekee ka'ee toobate rabbiin ni araaramaa fi yoo waan kana dalagin immoo atun dalayne rabbiin si qulqulleessa yeroo jedhaniin akkamitti daawwiti shakkima duraa sanuyyuu akkamitti qabaata jettee aarteetumaan maal jetteen Aishaa radiyallahu anha yaqiina imaana isii jabeenna imaana isii aarii san guutuu wajjin waan biraa hamtuu takka afaan isiiti osoo hin bahin akkanaa warra akkanaa jala akkasitti akkas naan jedhe maali osoo hin jedhin osoo abbaan arrabsiin ka'aa dhaan arrabsiin ka'aa ergama rabbi sallallahu alayhi wasallam afaan ittiin bahin haaluma gaariidhaan deebiin isiin deebifte maal jette osoo aan amma wanti namni haasa'u kun gurra gara garaati haasa'ee dhufu kun amansiisee jira fudhattee jirta. Jetteen jechuudha isaaniin. Yoo aan amma waan kana hin goone jedhee waaqadhee hin goone jedhu taate rabbiin illee akka ani hin godhin ka beeku nan amantu. Yommuu waan rabbiin akka ani hin godhin beeku kana godhe jedhee si amansiisuuf jecha kasii himu taate na amante. Kanaafuu wallahu almusta'aan as-sabru jamiil jechuun sabri maqabattee jechuudha jecha nabiyya Aquub gaafa ilmoo fi dhabe jedhe jedha. So jecha san beekuun ganna isiisanitti daa'imummaa isiisaniin jecha san beekuun yaqiina isii garsiisa. Osoo yeroo sanillee rabbiin subhaanahu ta'aala isii qulqulleessuu san illee dhabaate waan imaan ofii gadhiifti jedhame shakkamuu miti maalii fi imaanni isaanii kun ruutti hin deemne isaan keessatti. Seenee isaan lafee fi qaama isaanii ta'ee jira jechuudha. Nulleen islaamummaan gaafsanii tanuma rabbiilleen kanuma wanti nuti kajeellullee sanuma waan ta'eef keessatti uf laallannee waan biraatiin hojiidhaan imaanaan haga isaanii fagaachuu dadhabnu amanuudhaan garuu rabbii tokkocha kana itti amannee haga ilaa ruuhiin xiyya baatuutitti waan gara rabbii kiyyaarraa na deebisu ni didaa. Waan rabbii kiyyatti na kaleessu immoo ni dalaga. Abbaan fedhe naa dhorgu, abbaan fedhe naa jaalatu, abbaan fedhe naa jibbu. Waan rabbiin dallansiisu hin godhu. Nama gammachiisuuf jedhee, birrii argachuuf jedhee, feemii argachuuf jedhee waan rabbiin dallansiisu hin godhu. Nama immoo gartee rabbiin kiyya gammachiisuuf immoo waan namni hin jaalanne tokko abbaan fedhe illee narraa haa jibbu haqa takka. Fakkeenyaaf yoo namni ati waliin jirtu ka salaata hin jaalanne taate, namni ati waliin jirtu ka quraana hin jaalanne taate, maaluma kanuma bishaan walaaqaa oolta, maal akkana ta'aa oolta, maal buufuma martee akkanumatti yoo ni jechaa oolta, kan dubartii akkana mammarataa ooltu hin jaalladhu ka jedhu taate, laa xaa'ata bi maqluuqiin fi macsiyatil khaaliq. Ilma namaa ka rabbiin uume tokko hordofuun yookaan dhaga'uun hin jiru waan rabbi keetii walitti fidutti jedhan jechuudha. Kana keessaa barana Aishaa radiyallahu anha akka isiin eenyu namni isii dura jiru sun kan isiin deebiitti deebifte sun eenyu jecha ergama rabbi sallallahu alayhi wa sallam eenyutu geeyyuu dura dhaabbatee jecha san jedha. Imaanatu wanni kenneef malee sila aanaaf si taate yookaan baay'inaatu maani aanaayyuu jechuudha. So har'a immoo waa'ee Aishaa keessaa waa'ee ifkii keessaa illee waan qaqqabanne akka rabbiin gartee namarra dhara kaa'e. Ima qulqulleessu. Nama zulmiin itti deemtellee turuu dafuu akka rabbiin qulqulleessu. Dhiira jedhee akka rabbiin zaalimaaf hin tumsine, dubartii jedhee akka rabbiin mazluumatti hin tumsine. Rabbiin nama zulluumame tokko rabbi subhaanahu wa ta'aalaa eeggadha jedha du'aayii mazluuma maaliifi fa'innahu leysa beynahu wa beynahu hijaabun jedha. Jidduu zaalim mazluumaafi rabbi hijaabni hin jiru. Du'aayi yoo inni ol qabate harka kana ol qabate rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa irraa dhagaa jechuudha. Hattaa yoo namaaf illee godhe nama zulloomame tokko, nama miidhame tokko, nama booyaa jiru tokko yoo du'aayi illee gaafatanii isaallee godhanii ofiillee anaallee godhe jedhanii rabbiin irraa qeebala waan ta'eef jechuudha. Diini tana kaaffa
دو كله في السلم كافة عن جد أمني في قوت ما سينو كم نيجور كاتجر أنا تليست أنا سلعة تايو كان سلعة أني مي كاتجرا أتليست أنا كان تايو كاسين تاني مي كاتجرا إن كابدو أمانتي تينا كيس أتليست وأنا جرا منجر قوت ما سينو كم نيجور سنيفو إفكي كيساتي وانتي نتبرع نو ور عائشة حماتي ور درسني ركاي ارغم ربي صلى الله عليه وسلم حملي تفسو ورباد ريزلتي نساني هاغا غويا هراتتي نقرا اماجه تو وني غارين الرحيم منجرو ور توب ربي دي بيف ملي اكا ور توب تي ربي الراقي بالي ملي يچون سملي اللي اكا يو اتي توب تيمو توب تي وان سن رادي تيمو هاك ربي سي ارارم حما كان يو كان مكان ثاني نمر كاون كون اكوان هم تونت وانت كونت ان ربي سمي تربان كيسا قرآن سبب سنين أكبو سيحونا نمني سيتو ما لافتو ما قولي باري بالو كانت تأتي باري بالو كانت تأيجنو قلمي عبد الله بن سلول بن أبي بن سلول كيساتي أكبر ريفا ماجر وفي بيكو جتشونا سمالي اللي وان انتاني وان فاحشة وان تتكو وان سنبتو وان قرتي أفان نما جني وان تتكو سلا حاسا مكان وريها سو وان كان هذا وداف اكدك اتجر الى اخر الساعه رب سبحانه وتعالى صدر كايسا نور فوليسا عباده يسالي وهون داك رب سبحانه وتعالى رافور التنجر يرو حمتو دنا بوتيل منما وان دلغا مجر مكنا يرو دلغا بوتي اكا غرتي صدر كا ايماناتين ايمانك ابوتي اكو انمتو كن دلغا التنجر اما لمو افان مكينه كنا ك ذكرين غونو القران ان قران كشهاده ان جنو كان يچوتا حما كسفكات كغرتي اوني نما دوسو كان نما انجچو نا كانتاني شريعه كيستي الا لله حرمو عائشه رضي الله عنها قد سن الرباتي جرو سو ما نجراتو مال تترفي غمچونيسي مال فكاتا توري مسانو ليسي وجين مال فكاتا ترتين لما قاعد دويني جرا يرون ساعتي وان ديميف با ايكي سديم وان تاني في عائشة رضي الله عنها جرو اسي كي ستي وانتي قردون اسين دبرسيتي اما تعفرتمي افرقا اسين دبرسيتي ايه رسول صلى الله عليه وسلم فول ربي ديما نبوض اخرى من نبوض ايشون اخرى من رسول الله رد صلى الله عليه وسلم عشان عائشة رضي الله عنها ما لها قم تكرفت وان ما يسي مدة الرأي جود أور صدر كاغ غرد رب يمبرا عرقة تكون ميد أم نيساني تلوفي رفن نيساني تلوفي غرد أكما أكما صدر كان نيساني تي غرد أكما صدر كان نيساني غرد ميد أم نيساني تلوفي اللي غرد رأي جود إفكين كنو يو يدو تكواني سي ميد الرأي كدمي مو جرو جراتي بودا حغم جراتي مو اما سغلتي ورسول ربي صلى الله عليه وسلم ولين جراتو كايغل توتاتي غاف يسين غاف يسان دوان اكا بكا غريتي اما تكو رسدي جنن غريتي ديكتا ما جدا سو يوم تا ايو اما تا سغل لوكا كودن اكس اما ما مراس ولين جراتي رسول الله صلى الله عليه وسلم نما كينك اما تا غنا ولين جرانو ديكتا مي وه agan wal injiranu malira himu dandin hagam wal bainan hagam relationship fi yakan jiru akami qabna aisha radiyallahu anha amat afurtami wahi kajira tisan boda hadith ni hagana gawo hadith kuma la ma fi dibbala ma fi kudan bakagarti mo kuma la mai dan aisha ka wade site kana gutu amata kudan ke sitti ka rasulur argiti sallallahu alaihi wasallam yaroyni yat yaroyni raf يروي نتا منا كيست اكا يرو غري ممري متفت يجچو لايك نمني كوني حاجه ولين جراتو ادان دوون لين جرات دان بون لين جرات اف حاجه ولين جراتو وان ولي الرحيمه سيقتو زندو عائشه رضي الله عنها يرو غري يو الرسول صلى الله عليه وسلم همتو مي جروني اخلاق حال الرسول ربي صلى الله عليه وسلم نو يمجد ان تلفني يرو تلفن غياتا كجان وان وهي همتتين رسول صلى الله عليه وسلم يرو بحنجتي واي فيكي كيستي باي اوديستي جرت عائشة رضي الله عنها مالجتي يرو غري يرو بهو رسول صلى الله عليه وسلم على مناساني دونغتني وسما ودو انغور يكسوم بحاني جتي سيكت غري دبرتي ساني جتي سيكت تيجا يرو سين سيكت سن عمر رضي الله عنها رضي الله عنه سما نمنسوني اكجدني جدين جان
So, seeqataa, booha, yaadataa, memorii yookaan waan yeroo dheeraa isii waliin turu kana waan babbareedaa, yeroo haala jireenya mana keessaa kan Rasuulullah sallallahu alaihi wasallam nuyi jedhaniin dhimma hojii keessatti, dhimma jiruu keessatti, jiruun isaaniitu very simple. Sanuma keessattuu garuu jiruu Rasuul Rabbi sallallahu alaihi wasallam hujiin responsabilitiin isaan qaban kiyyaaf keetiif wal qixaa miti jechuudha. Hedduu ulfaataadha, hedduu guddaadha. Namnummaan gartee bulchaa waajjira gandaa ohillee hedduu takka biiziif godhee warra kana quban qabu hojiin nu jira, nu biiziidha, nu akkana jechaa ola jechuudha. Garuu inni ka Rabbi subhaanahu wa ta'aala jinnii fi insittillee erge namni wanni maratti ergamaa insiif jinnii ta'uu isaa wajjin yeroo mana jiru nu dhiyeessaa jette haala gaarii nu waliin taphataa jette Aayishaa radiyallahu anha. Bakka nurraa dhuyne, bakka nurraa dhuge laalee ofi garagalchee bakka saniin dhune wallaallee jechuun jiruu gammachuu gartee jaalala agarsiisu tokkoon ergama Rabbi sallallahu alaihi wasallam akkasii yeroo ofii dabarse jechuu yeroo gabaabduu bareedduu san waliin dabarsan jechuudha. San booda himte jechuu Aayishaan jiruu dheeraa jiraattee booda irra odeessite san waa'ee udu'aa irraa, waa'ee xahaaraa irraa, waa'ee hirribaa irraa akka itti Rasuulli sallallahu alaihi wasallam rafuu turan, akka Rasuulli sallallahu alaihi wasallam haasa'uu turan, yeroo seeqatan akka isaan jiran, yeroo deeman akka isaan jiran, mee akhlaaq isaanii yeroo nu himi jedhaniin Rasuulli sallallahu alaihi wasallam kaana khuluqul qur'aan akkuma qur'aanaati jechuun qur'aanni way nama miidha. Way waan hamtuun quraana keessaa argamti jechuun wanni inni dalagu waan quraanni jedhu jechuun waan Rabbi biraa dhufu waan addaa waan akka ilmi namaa sharrii xaxee inni jedhu kana rasuula bira jiru sallallahu alaihi wasallam jechuudha. Yeroo kana mara seenaan itti dhaga'aa maatiin odeessite Aayishaa radiyallahu anha. Ammallee Aayishaan jedhan jiruu isii ka barumsaa keessatti beekumsaa keessatti hedduu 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 very intelligent jedhan hedduu zakii cimtuudha jechuun sammuun isii waan qabate yeroo masan wanni jedha jechuun immoo wanni nuti Aayishaa radiyallahu anha warroota hadiisa odeessan kanneen keessaa Aayishaa radiyallahu anha hedduu takkanatti toltuun nama dhiiraa baay'ee warroota odeesse kana hadiisa isaa jecha tokkocha wayii kijibaa fa'a irraa arganii yookaan hojii hamtuu wayii fa'a irraa arganii hadiisa isaa nama santu keessa jira jedhanii hadiisni laafuu danda'a jechuudha. Hagam takka perfekti taanaan, hagam takka qulqulluu taanaan dubartoonni sun maashaa Allah. Anaaf ati amma oduma takkatti iyyuu ji'a argee jira boru namuu soomuu qabu yoo ka'an jedhu taate eenyutu jecha tokko chanarraa fudhata jechuudha. Hadiisa qulqulluu Rasuulli sallallahu alaihi wasallam akkana jedhu mara odeessuu dhiisi jechuudha. Jechuma takka dubbii takkatti iyyuu osoo waa ittiin himin haasa'uun osoo waa ittiin dabalin sukkaaraaf qimami osoo ittiin godhin haasa'inee dabarfachuu hin dandeenyu jechuudha. Dhugaa dubbachuu qulqulluu namaa ta'uu nama ammallee waan yaadu kanaafi waan jiraatuuf beeku anilleen ilma namaati waan kana gaaf tokko namaaf dabarsa jedhee mata qabachuu danda'u dubartiin ta'u Aayishaa irraa baranna radiyallahu anha. Urwaa bin Zubeyr radiyallahu anhu akkas jedhe annam tokko iyyuu akka adaadaa isaati jechuudha Aayishaa radiyallahu anha. Akka Aayishaatti dandeettii gosa kana gartee abbaan isaa gosa lakkaa'uudhaan beekama gosa namaa kana oofee akka namni gariin oofee abbaa isaa irraa oofee Oromoo galchee Oromoorraa kuushii galchuu danda'u san lakkaa'insa akkasii san Aayishaa radiyallahu anha sirrii beeyittii jedhan abbaan illee beeku ture Abuubakar radiyallahu anhu. Ammallee dawaallee beeyittii jedhan nama dhukkubee kana goote kana waliin maktee kan itti qaraatee akkana goote ni ta'aaf waan jedhu wayii dawaa Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam namaa himu turan. Aayishaa radiyallahu anha sirri beeyti jenna. Wantoota akka hatta siyaasaallee siyaasaa haqaa tanniin kijibaa fi jalaan odeessuun waa duubaan dhaabatanii arge jechuun keessa hin jirre tana Aayishaa radiyallahu anha siyaasaallee beeyti jedhani. Waanuma hunda keessatti garuu waan ajaa'ibe jedhe waan waan biraa yoo beeytellee Rasuulillah sallallahu alaihi wasallam dhageette yookaan beekumsa Rabbiin kennee fi mata qabachuu dandeette yoo jenne daawwama akkamitti qabachuu dandeette? Ka daawwaadha akkamitti beeytee waa'ee daawwaa kana jennaan
يا رسول ربي صلى الله عليه وسلم نامني بير في ركوب التيمات كأني فرسكرايف قلو في وكان كان كن نافي كان كن نافي جلون علاج قل أنيف نيد أجاجت يرون أجاو كان أني حفزات أما اللي نموت وليهم الأجاع كان كان قلي يو كفان سكابي كان كان ولينا كيرو جاك مجرا كان يشون سو وان ما هون دقي 16 رضي الله عنها هدو بيرفكت ترتيج أما اللي صدقائي سيكي ست عائشة رضي الله عنها وانتي نبيكو قمنا عشان انت لابو بكر الصديق رضي الله عنه نما قرتي وانك ابو كان يرو نمني قودي في دو اني قوتو في دي ربو ما يورك يا ريس جلو ابو بكر رضي الله عنه نما ديبو كنو داقو يون كنيني انما نقم منيتو نمني واكنو جالتو نمني صدقاتو جالتو قافن كنيني نقمدو So Abu Bakr radiyallahu anhu wanni inni jaalatameen wanni inni sadarkaan isaa ol fuudhame yoo nabiyyoota hin ta'in sadarkaan ilma namaa ka isa gahu hin jiru jedhamee fi kuwaalitii hedduu keessaa tokko beekamaan sadaqaa kana jechuudha arjummaa isaati ammallee dhuga dubbachuu kijibarraa fagaachuu isaati gara laafummaa isaati kuwaalitii hedduu bifuma hundaanuu Abu Bakr radiyallahu anhu nama guutuu dha jechuudha. Aashaalee radiyallahu anha akkasumatti arjaa'edha. Waan isiin sadaqaa keessaa waa'ee isii keessaa waan na ajaa'ibe. Aashaa radiyallahu anha yeroo sadaqaa kennitu maal gooti jedhan yeroo isiin kennitee namni jazaakillahu khayran yookaa du'aa'ee godheef deebistee du'aa'ee gootiif jedhan nama kenniteef kanaaf. Haa atiin kennitee iyyuumaa du'aa'ee goota inni du'aa'ee si'aa godhe yoo jedhaniin. Ani yoo kennaa kenniif inni du'aayii nuu kenne waan inni naa kenne turre caalaa wal qixxaawuu qabna. Ajiritti hajaman jechuun waa hundaayyuu akhiraatti irra dabarfachuu irra kileebaan namaa yookaan irra aqilli namaa nama waan dalagu mara baankii akhiraa san keessatti ol guddifachuu fedhu jechuun ol kaa'achuu fedhu. So isin yoo amma isin kennitee kennee fi galatoomillee naan hin jenne jennee akka kennaa kana haaraan ooltu jechuudha. Akkamitti jazaakillaa naan jedhe. Akka gartee rabbiin subhaana wa ta'aala quraana keessatti laa nuriidu minkum jazaa'a wala shukura jedhisan jechuudha. Uumaan barbaannu nu rabbumaaf goona malee uumaa isinirraan barbaannu akka rabbi subhaana wa ta'aala jedhe san amma jecha san Abu Bakar radiyallahu anhu waan kennan ofirraa kenneetu man cal'isuudha sababu nuziliin gariin isaaf fa'a jedha. Aayishaa radiyallahu anhu akkasitti abbaa usiitiitti baate jechuudha. Ergamaa rabbi sallallahu alayhi wa sallam bira guddatte. Haga jiraatte kana bira jiraatte arjummaan rasuula sallallahu alayhi wa sallam akkasuma arjaa jechuun rasuulillee sallallahu alayhi wa sallam eessaa fuutee akkamitti bakhila ta'uu dandeettire jechuudha. Namni bakhila biratti jiraate yookaan nama doyna bira jiraate doynummaa barata rabbilleen akkas jedhe warra doynoome doynummaa nama barsiisu jedhe hin baratta jechuudha. Namni nama waliin jiraatu kana fakkaata. الناس على دين خليل يحكم جل إنسان جيتشو سايبو مكان كي كان فكاد تيتشو يو إني بخلة تي بخلة يو إني صداتو تي لونة تي كوان أرجع وهي دي دي بيو إللي ده جاي ما في جون ده سينو أتلي نقصوا تا تيتشو يبدي نفيت أني ما تيتشو صدا اللي قصوا برتا واتك كوان وسو فولدرة الجهان فيلة وانت ادي المان كي لو في لكو بوفتو تا كنجرتو جيتشو ده عرما في جيران نوان تي فر أني أني لونة كم مني وجران يا قصوا ما وان تي فجتشو سنيفو Aisha radiyallahu anha jahinnummaa illee akkasuma qabdi yeroo hedduu osoo hixaa yeroo buusan kana yeroo jihaadaa buusan kana osoo anaaf baye jedheetiin hawwaa jette Aisha radiyallahu anha. Ummahaati hundaayyuu irraa haasa'uu deemna martinuu kwaalitii babbareedaa qaban jechuudha. Keessatti Aisha radiyallahu anha rabbiin wahumaaf filee jirra jaalatamtuu jaartii rasuulaa sallallahu alayhi wa sallam godhe. Seenaa isaanii keessaa tokko kana kofalchiise yeroo hedduu yeroo madrasaa barannullee hizbii jennee akkasitti ittiin taphannu rasuulli sallallahu alayhi wa sallam haadha manaa hedduu qabaniin beekna. Haadhalee manaa isaanii kana keessaa sallallahu alayhi wa sallam mul'atu yaarra. Haadhalee manaa isaanii keessaa gurupii qaban jedhan. Namni marti nuuree nama isaa ta'utu jiraame xisbii Aayishaatii fi xisbii Ummu Salamaa jedhanii bakka lamatti addaanidha. Bakka lama addaan ba'anii akka kennaa kana falfala walitti dhaqanii wal jibbanii rabbi isii haa balleessu rabbi isii akkana haa godhu jechaa miti. Naafan Aayishaadha radiyallahu anha namni yeroo hedduu kadhu gonguru. Aayishaatu hinaafe haadha teennetu akkas ta'e. Naafan Aayishaadha rabbi haa balleessu sanii miti.
نفس المفيدة دبتي مالي عائشة رضي الله عنها أنا وإبراهيم أبا أرتون أربسته يشتوكو تشايسين قافة سفية عن جتي رضي الله عنها أصموان برالي تاتي قبابين ما نسيتون قا جتي قافة سنتراي قوتي رسول صلى الله عليه وسلم يا عائشة جتي أتي دبتي كون أصوك بحارة كيست قتي توفتو تاتي بحارة كان بورسو دان داجرين رسول صلى الله عليه وسلم سو إسا ورج الراك أبو جتي حما إسان دبتان يرو مسان سريفة من جتي أنافو جبانسا في هنافا وانتو كوميدي هنافا أبا منا يسيني سيسيني ناف تساني اللي عايشة تو وكستا يعني وانا ارغان قول اتشون واول فكاتو ميتي جتشون هنافا نساني لميتي سير شريعة يجتاتو مديمة مالي نمني إساني هنافا عمل اتشوتي اكاسي ساني تقر سيساني اللي نما ربي سبحانه وتعالى عجج وانت اف آري حمتو هندلق وانت اف كومبي وانا كاسي ساني تفكتسو هنكاو نو جتشون kanaafuu hibzi ummanni jam'aan musalamaadha namni muraasni jechuun jaartilee rasuula sallallahu alaihi wasallam wal gahanii yeroo hunda boojuu yoo galu mana aayishaa gala rasuula sallallahu alaihi wasallam yeroo hedduu isii faffaarsa jechuun hinaafa uuma jiru waan ta'eef dhufanii himatanii bakka tokkotti aayishatti faatumatti himatanii jedha. انت لا رسول ربي صلى الله عليه وسلم رسول ربي صلى الله عليه وسلم يرد على ابو بكر عائشه برجرني اكنا كنا جاني اك هنا فا يسي كمان يو كان اك ولها كت يسو جدان تو كرت جناني ابو رسول صلى الله عليه وسلم مال جنين نما كان مرايو دورتو تا كان مرايو وسواني بلانكت اساني وكان فتساني كيس جرو جبريل عليه السلام نتلف يجون كان فتا رافا غاتا كاس عائشة رضي الله عنها أك أدى يجون حتى عنامتي جبريل اللي نسي تكلا أك جلوتو كغرتي يسي إران كان فتون صداتو أنا كاسي يجون شي سو بيو ربي سبحانه وتعالى جلالتنا يسي كني خديجة رضي الله عنها يرد بترسول صلى الله عليه وسلم رزقتو حب حاجر يا للي يسي أنا فرزكي أنا كنم تيجر يجون عائشة مو ربي سبحانه وتعالى جلال إساني رزقك إسيفة ديبي رزقك يجتشو سو ربي ولد برس توكو هو عنقو ده نجرو وفرا ديبي نيب نمو وان إسين دوب النوجة نيف دوب ديبي نجتشو سو وان غري وان تير ببوتو في نمني عدا قولة تيوان سنة أنا كسي ديمي إبالونا كان قولوك أباجل إيه حران تنتيك براكتيكال نقولني في سنيفو عائشة رضي الله عنها كبجا قد يا لقد ربي في نو برالي رسول برالي صلى الله عليه وسلم عباسي برالي كبدي بودر اللي صحابان رضي الله عنهم أجمعين رفاني واقافتوني تراني يو واقافتا أكسينات تدي بسوترته عائشة رضي الله عنها حقا قرتي كان عائشة برالي addaan baafannaa aga jedhanii si bira dhaqan takkatti. Soo jiruma gammachuu kanaan osoo waa jirtu yeroo muraasa booda akkuma rasuulli sallallahu alaihi wasallam seenaa faatumaa irratti dubbanne rasuulli sallallahu alaihi wasallam duuti isaanii yookaan deemsi isaan addunyaa sanarraa deeman haga guyyaa har'aatitti nama tokko haati irraan duutu abbaan irraan du'u ilmi irraan du'u yoo irraa du'ee jire hin gaddoo kaa hin rifatu rifanni sun immoo yoo ka herreegamee rifata gaafa sahaabaan rasuula rabbi sallallahu alaihi wasallam dhabdee sanitti yookaan immoo nulleen jechuu ilaa aakhir sa'a gaddi nuti har'a nurra ga'u sun gadda gaafa rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam nu biraa deemanii san hin gahu jedhan jechuudha. Soo yoo nu'uuf akkas jedhan yoo sahaabaan biraa جبان أكا عمر بن الخطاب رضي الله عنه فلالي مينم نتو كتش رسول دو إجلانا هما جد يو ريراك أليفا ورون نغرتي نيار إسانيتي كان نمسو داتي سن جغنون نكو نين أكستا اندو إسانيتي عائشة مالاتاتو حكا أكسي تتكالو فتو أكسي تتكارتي إسي قدسا جران ها أماناتي والإنجراتو جران كا أكو مدين قد جنة سبورتي waliin fiigan dorgommi waan laalu barbaaddu laalchisan gammachuu dhageessisan ni faarsan du'aayii godhaniif guyyaa tokko du'aayii na godhi yaa rasuulillah sallallahu alaihi wasallam jedheen jette du'aayii na godhi jennaan harka ol qabatee rasuul sallallahu alaihi wasallam yaa rabbi aayishaa dilii isiin dabarsite illee ta dhuftu illee yaa rabbi dhiisiif
jedhanii du'aayi beekamtuu godhaniif jechuudha. Gammadee gammadee lafa marree akkatti mirqaanee jette ijoollee waan taateef rasuula sallallahu alayhi wa sallam onni isaa kana irratti lafa istaayis akkatti luka isaa kan mogole maal qoftu baatee badiise sanirra lafa dhahee jettee rasuula sallallahu alayhi wa sallam akkana fuula keessa ganna laale ni gammadde yaa Aayishaa radiyallahu anha jennaan. Yaa rasuulillah tu aayin tante akkam nan gammachiifne ni gammade. Kana keessa illee wanni nu barannu hedduun namni dhaaba bitee fidee fi gammachiisu fedhe giiftii maree ashagee fidee fi gammachuu irraan argan. Maal ani manumatti natti fidanii wallahi literally nama akkasii beekaan manatti fidanii fi jechuun waan maal fakkaatu kana gammachiisu barraadha mana kii gammachiisa jedhanii ashaganii itti fidanii. Seequullee irra hin jiru. Maali jennaan anuma mana namarsuuf mana kana natti fidanii negatiiv jechuudha. Namni wahii yoo ati waa gootee fi waan san gammade akkamiin gammanne waan ati naa goote kanaaf jedhee ka gammadu taate guyyaa maraadama sanii waa godhisi godha jechuudha. Saniifuu akka isiin greatful yookaan galata namaa galchitu taate illee beekama Aayishaa radiyallahu anha kanarraa jechuudha. So akkamitti du'aayiin tiinan gammachiifne yaa rasuula rabbii sallallahu alayhi wa sallam isiin jennaan. Wallaahi du'aayi tana ummata kiyyaaf salaata mara boodatti godhaaf jedha rasuula sallallahu alayhi wa sallam akkas nu jaallatan jechuun nu hundaayyuu du'aayi Aayishaa akkas gammachiiste isaan irra lafaan nuyite isaan nu godhan jechuun yeroo hundumaayyuu. So isaan akkasii santu gaafa dhukkubsatan jette Aayishaa radiyallahu anha mana kiyyatti deebi'an. Mana amalee haqa guutuu rasuula sallallahu alayhi wa sallam hagamta akka haqa nama haqa guutu ture. Eega dhukkubni rasuula sallallahu alayhi wa sallam akkuma beekamu mataadha. Bo'oo fiivaa waan jedhamu kana hedduu of nama dadhabsiisa. Yeroo hadiisa tokko keessatti rasuula sallallahu alayhi wa sallam maal jedhan adaasilleensi dhukkubaa yaa rasuula rabbii jennaan sallallahu alayhi wa sallam akka nama sadiitti na dhukkubaa jedhan rasuula sallallahu alayhi wa sallam dhukkubni kan kee agumaati geettu gaa. Saniifuu dhukkubni kun immoo ka isaaniif du'a ta'e waan ta'eef hagam takka dhukkubaanii jira rasuula sallallahu alayhi wa sallam. So guyyaalee san keessatti haqa guutuuf jedhanii numa deeman mana nama garaagaraa mana jaartilee isaa taraa hin deemani jechuudha. Boodarra maal godhan maraa walitti qabanii heeyyama gaafatan rasuula sallallahu alayhi wa sallam. Maal dubartii gaafataa oolla hin jenne teessisanii gaafatanii dhukkubni kun natti hammaatee jira mana as akka taa'u. Heeyyama naa godhaa jennaan mana Aayishaa akka taa'u hundi isaanii itti walii galanii akkasitti heeyyamaniif jechuudha. Akka achitti dhukkubsiifamanii Aayishaa radiyallahu anha daa'imummaadhaan harka isaanii seentee ruhiin rasuula rabbiillee sallallahu alayhi wa sallam harka isiititti baatee jechuudha. Hatta akkatti ofitti hirkiseetiin jettee olumaayyiin maal jedhani rasuula rabbii sallallahu alayhi wa sallam bakka jaalatutti ruhiin isaa baatee jedha. So seenaa isa yeroo himtu bahiinsa ruhii rasuulillah sallallahu alayhi wa sallam akka abbaan isii ta'e akka sahaabaan taate kana mara nuyi himuu dandeette jechuudha Aayishaa radiyallahu anha rabbiin gartee wal nu agarsiisu yara kana marayyuu almar'u maaman ahabba namni nama jaalate wajjiin ta'aa jedhani. So egaa rasuulli rabbi sallallahu alayhi wa sallam awwaalamanillee awwaalli isaaniillee manuma isii keessa ture jechuudha. So imaajin godhimee nu'u amma akkatti sodaatu kana yeroo qabrii keessallee akkanuma baanu uu jechaa oollu achuma jiran isima bira jiran jechuudha. Jiruu isii ka isiin jiraatte kana guutu waggaa lama boodaan abbaan isii ka akka akkasitti jaalattullee amrii ta'ee achumatti awwaalame isaanuma biratti. So haga abbaan kiyya diinii kana eeggachuu isii immoo shari'aa islaamaa kana akkatti isiin eeggattu immoo waan keessaa barannu. Haga abbaan kiyyaa fi rasuulli qofti sallallahu alayhi wa sallam achi ruuma isaanii sana hujjiraa san keessa jiran achitti awwaalamanii jiran dhimma taa'aa jette mana keessa abbaan isii abbaadhaa rasuulli sallallahu alayhi wa sallam jaarsa isiitti baay'ee sodaan akkas heeba wanniin sun ittiin dhaga'amu jechuudha. Umar radiyallahu anhu kuma beeytanii waraannameeti shahiida ta'ee gaafa waraannamee dhukkubsatee. Sakaraata jiru Umar radiyallahu anhu heeyyama Aayishaa naa gaafadhaa jedhe bakka qabrii rasuula sallallahu alayhi wa sallam cinaa isaatti awwaalamuu naa gaafadhaa yoo isiin heeyyamte yoo isiin heeyyamini hin cinqina jedha jechuun bakka isii mana isii keessa waan ta'eef bakka san jettee anuufi kiyyaaf kaayadhee
makkasiin itti awwaalamuu deemtu illee laalaatu jiraatti jechuudha imaana isaanii subhaanallah. Garuu yoo Umar na gaafate waalama waliin laaleetti. Rasuulli Rabbi sallallahu alayhi wa sallam waan ufii nafseetii yaa jaaladhe hambifadhee uf jaalachuu fi waan rasuulli rabbiilleen natti gammadu godhu osoo jiraatanii jecha Umarii kana ni didaa rasuulli sallallahu alayhi wa sallam waan jedhu tokko garte ni gammachiisa. Waan kana isallee gammachiisa. Umar gammachiisuun rasuulli rabbi sallallahu alayhi wa sallam ni gammachiisa. Rasuulli rabbi gammachiisuun immoo rabbiin gammachiisa waan jedheef waan ta'eef heeyyameefii jette. Akkasuma irraa eegellee jedhe Umar radiyallahu anhu yeroo deebi'anitti himan Abdallaan deebi'ee heeyyamtee jirti yeroo jedhe. Akkasuma irraa eegalle jedheen jechuudha. Jedheeti akkas bakka guddaa qabdi Aayishaa radiyallahu anha. So maal jettee gaafa Umar achitti dabalame uffata uffadhee jechuun hijaaba uffadhee taa'u ture jette. Ni beeyti isiin akka namni kun ruhiidhaan hin jirre ni beeyti. Lakin kabajaa irraa nuti amma olumaayiin gurguddoon warroonni nuti akka ijaatti ilaallu warroonni gartee dubbatanii jazaa guddaa nuu qaban. Warroonni kabajaa guddaa nuu qaban nu laalaa jiranii nu argaa jiranii osoo beeynu isiin ka du'aa irraa qaanfatte. Nuti immoo jiraa fuulduratti jecha silaa afaan namaatiin bahuu hin qabne jechuu jirra. Wanti ammaan kana nuti jechuu jirru, wanti ammaan kana nuti ta'uu jirru waan silaa osoo dhagahanii ebaluun na dhagahaa dhiisii waan akkanaa kana an jechuu ni beekaayyuu oo ka yaaddu taate. Qaanfatuu qabdu jechuudha sila. So Aayishaa radiyallahu anha waa baay'ee irraa barannaa seenaa namaa wallaaltu. So seenaan nama warra silaa irraa laallannu, ka silaa irraa laallannu dagannee wallaallee, ka silaa osoo argine, osoo isaan jala deemne nama gaarii taanee, nama dachiin tun illee jaalate, rabbi illee jaalate, ilmaaniif illee haadha gaarii, haadha manaa gaarii, wallaa gaarii, saahiba gaarii ta'uu danda'u silaa ka taanu nama nuti filannee jala deemnetu. Yookaan uummata akka iyyuu jala hin deemne hawaa keenya nafsee keenya jala deemne akkanatti kasaarre yookaan immoo nama nuti jala deemnetu nama nuun geenye. Diinii keessatti nama sii gadi ilaaluun hin taatu. Shariyaa islaamaa keessatti nama si caala ibaadaa dalagatu, nama si caala halkanii guyyaa rabbi dhiyaatu, nama si caala zikirii godhu, nama si caala gartee akka ijaan yoo ati laaltu, nama yoo isa laaltu rabbiin si yaadachiisutti hidhachuutu bareeda. Addunyaa keessatti immoo nama sii gadi ilaalutu bareeda. Maaliif addunyaan gabaabduudha irraa duuta. Anytime qabaataallee dhabaallee boolluma san keessa ciisaa uffatallee hagattumi san uffata waan ta'eef jechuudha. Hedduu takka wallaahi akka amma nuti itti jirru kasilaa seenama akkanaa kana waraabanii gadhiisanii jechoota deddeemaa jiru saniin wal keessa makamuyyuu miti. Garuu rabbitu addunyaa mana tokkocha godhee. Hamaalleen gaariilleen bakkuma takkatti achi elmama. Warra dhagaa irraa fayyadamu rabbiin waa godhu. Aayishaa radiyallahu anha jiru isii ka boodaa keessatti akkuma jenne iskuula yookaan jaami'aa uummata islaamaa taatee yeroo dheeraa kabajaadhaan akkasitti namni itti dhufe irraa barataa ture. Waan har'a haadha manaa rasuula sallallahu alayhi wa sallam namni yeroo gammachiisuu fedhan egaa labana booda sahaabaan taajiranii waa argatanii jedhan yoo gammachiisuu fedhanii rasuula rabbi sallallahu alayhi wa sallam yaadachuu fedhanii waan inni silaa jaalatu wahii godhuu fedhan Aayishaadhaaf hadiyyaa fidan jedhan kennaa kennan yoo nama diinaara meeqa dirhama meeqa kennaniif galgala hin jiru Aayishaa bira radiyallahu anha. Sadaqattee oolti jechuudha. Uummanni sun duniyaaf hin jiraanne, uummanni sun fedhii lubbuutiif hin jiraanne, uummanni sun gartee akhiraa ofii tana qopheeffatanii mana ofii ka jannata keessa ka gartee Jibriil alayhi salaam imeejii kan keenatti fideetiin tun jaartii tan teeta addunyaa akhiraatiin aan jedhee rasuulli sallallahu alayhi wa sallam itti hime san. Rasuulli rabbi sallallahu alayhi wa sallam addunyaatti illee akhiraatti illee akkan dhabne
jannata rabbi san illee akkan dhabne qophaayanii of eeganii of qulqulleessanii amata dheeraa san rabbiif dalaganii salaanni isaanii ibaadaan isaanii qur'aana qara'uun isaanii yeroo irra caalaa nuti amma yoo namni waan irra dhufan yookaan wanti wahii jireenya keenya keessatti dabalamu u'u jennee balaa buusnee nu dadhabanii ima iyyina dipireeshin aseenna jechuudha. Warri imaana qabu immoo warri sadarkaa imaana saniin fagaate balaan itti buute takka rabbitti jabeessitii imaanatti jabeessitii salaatatti jabeessitii yeroo salaatu kana argadhaa jedha yeroo uduu argadha jedha yeroo qura'aana argadha jedha yoo namni an jaaladhu yookaan namni an waliin jiraadhu narraa fagaate kana bira hin jirre taate atleast rabbiin ka yeroo kamiyyuu narraa fagaanne yeroo namni narraa qoodamu hin jiru sa'aatii kana ni dalagadha. Maaliif ibaadaan gaafa fayyaa qabdutu dalagatte waan ati gaafa fayyaa qabdu dalagattetu gaafa ati dadhabde gaafa ati ciiste siif ol deema gaafa ati duutellee sanuma siif deema. Kanaafuu jiruu teenya guutuu rabbumaaf goonee suuta suutaan jechuudha takkatti maan sadarkaa Aayishaa san gahaa jechaa osoo hin ta'in takkatti maan har'uma qajeelee huccuu qabu mara cicciree maalii seenee maalii ta'ee akkas takkatti maan saalii haa ta'a jechuu osoo hin ta'in suuta suutaan toobannee badii irra jirru kana laallee uummata duraatiin wal bira of qabnee laallee. Suuta suutaan gara kheyrii dhiyaannee salaatuma kana yoo duraan salaata qofa fardii qofa ka salaannu sunnaatti dabalannee yoo ka duraan nama arrabsinu atleast arraba san irraa dhiisnee yoo ka faarsuun beeyne hadiisni tokko maal jedhaman kaana yu'minu billaahi wal yawmil aakhir falyaqul kheyran aw liyasmut yoo namni rabbii fi guyyaa qiyaamaatti amanu ka amanu taate. Waan gaarii haa dubbatu yookaan haa callisu. Faallaa sanii jirra amma falya qul sharran uuliyaas mutii wayii irra jirra. Wanni namni akkasin nu ajajan jiru arraba kana itti gaafatamuu deemna jechoonni namoonni adda addaa keessattuu warri akka kiyyaa dubartoonni dubbatu jiru. Wantoonni addunyaa sanarra deemu jiru faallaa keenya ta'eeti numa salphisu jira nu xiqqeessu jira. Haadhaaf abbaan keenya firri keenya akka addunyaatti gabba'uu hin dandeenye godhu jira. Fira dhiisii gosumaan oolumaa galattu hambiyya san irraa dhufe jechuun yoo namni saalfatu tokko ga'u jirra. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nu qajeelchee warra Aayishaa Siddiiqaa radiyallahu anhaa akkasuma warroota asiin dura irraa dubbannee fi kan irraa dubbachuu deemnullee hundatti hidhatee jannata rabbii keessatti isaanii wal argee akkam ture guyyaan sun yeroo ifkiisan hakam sitti dhaga'ama. Hagam bootti gaafa du'a isaanii san akkam jettee warra waliin haasa'ee gartee jannata keessatti waliin raahisu rabbi nu haa godhu waan gaarii hawwuun gaariidha. Firdoosatti rabbi waliin nu haa qabu. Jazaakumullahu khayran waan khalaxe yookaan waan akkanaan haasa'e yoo jiraate rabbiin araarama gaafadha. Kheyri yoo qunname immoo rabbumarraa inshaallah ka itti aansineellee itti fufnu ta'a inshaallah seenaa Hafsaadha intala Umar ibn Khattaab radiyallahu anha haadha manaa rasuula rabbi sallallahu alayhi wa sallam amma saahiba Aayishaadha radiyallahu anha jarri abbaaleen lamaan illeen saahiba jarri illeen saahiba jaarsi isaanii illee nam tokko akkas turanii soo itti aansinee Hafsaarraa dubbanna. هذا وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.